وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين. رب سبحانه وتعالى ودو جرى كنين لميني إران وديسي نمتش مجرم هغنا جو كان إلما نما دبرتي أمون إيسا دير أمو لفرافتا دبرتي أكيسان تجاجلتو تاتوف دير بني إسرائيل كان لفرافتا دبرتي أمو تجاجلتو تا إسا قد أتاجتشو akkasuma ijoollee daa'imman dhalattu ajjeesa. Ana rabbukumul a'la, ani gooftaa keessan ol'aanaa. Akkasuma maa alimtu lakum min ilaahin ghayri, ana malee gabbaramaan tokkollee hin jiru, ani rabbii Ijibtiiti ka jedhu Fir'auna ummata walitti qabee beeksisa baase. Rabbiin Ijibti biyya Ijibti isuma ka jedhan ummanni isa gabbaraa turan. Kanaaf nabiyyiin kun nabiyyallaahi Muusaan eega harka isaaniitti guddatee booda biyya Madiyaniititti baqatee eega sanii deebi'e. Eega Rabbiin isa ergee akki jedhuuni وقال نجد موسى يا فرعون يا فرعون إني رسول من رب العالمين، أني إرجما قفتا عالم إراتي جدين. فرعون إنما آية بروكيسة عجائب ستة وما رب العالمين، ما لي قفتان على ما كاتجتكم. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. إن ربي سمي ونيتي في دجيت يو كدوغوم سيدان تاتا. إيغا كان نبي الله موسى أكان جناني فرعون ور موقع إسا تاون قال لمن حوله ألا تستمعون، إن نجيتني دبي أجائب وإن جدومي جكسا أنا مالي ربي برات تجرا فرعون مالي ربي براهن جرا مي جكسا دبي سوا إن جدو جناني. نبي الله موسى نكجديني قال ربكم ورب آبائكم الأولين، ربي ألما كيسن ينجلسون gooftaa keessan ka isin uumee fi gooftaa abbootii keessan kan duraa ka dhumaniiti. Eega kana Fir'auna warra isa wajjin taa'u itti kaasuudhaafi ergamaan isinitti ergame jedhu kun maraattoodha waan sammuu hin qabne, Rabbiin biraa hin jira jechuun waan sammuun namaa yaaddu ana malee gooftaan biraa hin jira. Eega kana inni akkana jennaan deebiin nabiyyallaahi Muusaa akki ta'e قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تاكلون. ربين ألما كيسن جلسون ربي بهاتي في دهاتي في وان جدو جرى لماني جروت يوكا سموك أبدن تاتا يوكا هبتن تاتا بكا كانت فرعون آريتي يو أنا مالي قبرما براك قبرتو تاتي أكا هداسي قلشو ورهد أمي وجيني. أكان جنان نبي الله موسى ودورا قاي فقلاني اللي زدت رفي ورمهد أمي وجين نقوتا jedheen bakka kanatti. Asirratti nabiyyallaahi Muusaan akka jedhu haqiiqun ani dhugaadha alla aquula jechuu dhabuun alallaahi allaha irratti illa alhaqqa dhugaa malee. Qad ji'tukum dhugaa isinitti dhufe bibayyinatin ragaa ifa galtuudhaan nabiyyi dhugaa ta'u min rabbikum gooftaa keessan irra فأرسل معي بني إسرائيل نوجين قد إيسي إلمان إسرائيلي قبرما إرا إلمان إسرائيلي تبوجتي قبر قرأتي كنين إرا عادتي جبتي كان رابهني ربي في قبرني إلمان إسرائيلي كان قد إيس. أجرتي فرعون كجرو إلمان إسرائيلي كاتي قد إيس جدتكن نمني قد إيس جرو ميرا قايتين إشنتين أفجدت كان فدي جلين. قال نجد فرعون إن كنت جئت بآيتك يوتاتي كدفت رقادان فأتي بها إسين كنت من أرجنا أرجه سكونوا بكمتين كانت أمتها كان أفوتي رقان التين نثي النبي رقاتي كجدت كان نتفج إن كنت من الصادقين يوتاتي رقاد بتوتر أكجدت النبي رقاتي كجدت كان إذا نباسي نرقه أمتك كان أفوت ست أمنات نبي رقات أمي رقائي فقال نت إسين كجدت كان نرجه رقائي فقال كان مالي أكا أتي نبي تاتي أرجنامي. Eega kana akka isatu barbaade aadaa warra kaafirtoota akkanuma ragaallee gaafatanii itti amanuudhaaf miti ragama kanaa hin fiduu dadhabsiisuudhaaf akka isaaniititti laakiin ammoo nabiyyiin rabbii isaa irraa gargaarama. فألقى عصاه ندرب أولي إسا أولي إسا نبي الله موسى أولي نبي الله موسى بكمتو أولي معادي أولي نمني إني أولي انتم مال ربي جدي غافتي جناني أولي تيا إستي إركاد دايو دابي أكاسما أما اللي هولتي في رئي تيا مكا درارا مكا إسين هرقفي إراغة دبو فدافي Ammas waan biroo akka bofa ittiin ajjeesu waan garagaraa haajaa biroo ulee tana keessaa qaba. Rabbiin ulee tana ulema sila adii namni qabatee deemuun tana maal godhuuf heeda? Jawwee godhuuf heeda. فألقى درب موسى عصاه أوليسا فإذا هي يرمسن إسين ثعبان مبين جوي فقلاتات جوي رقاية كسباتي متي akka namni ija nama qabee sihirii namni falfala dalagu waan sila sobaa tokko dhugaa nama fakkeessuu miti dhugamatti jawweematti jijjiiramti uleen sun jawwee mataati. Ulee isaan afootti darbee jennaan uleen kun jawwee lafarra fiigu ta'e jawwee guddaa. Eega kanaa kun ragaa tokkoffaatiin nabiyyi dhugaa ta'uun ragaa tokkoffaa isaan afootti argisiise amma walaqad aataynaa Muusaa tis'a aayaatin bayyinaatin ragaa ifa galtuu 9 rabbiin isaa kennine jedha isarraa kun isa tokkoffaa ragaa lammaffaallee isaanitti argisiisuu jedha. ونزع يده نبت هرك إساء ببا إساء جلا فإذا هي يرمسن إسين بيضاء أدي للناظرين لالتوتاف داوتوتاف harkuma isaa kana bobaa kana jala yoo inni as bute afoo isaaniitti akkanatti qabeetiin jedhe akka ifaatitti ifaa jechuu odoo shoolinnaan hin taane odoo shooliin taane shoolinnaan qabaanne yookaan ammoo akkuma duraatitti deebiti. Harkumaa namni beeku tanatti deebiti kun ragaa isa lammaffaati. Maaliif rabbiin akkana godha? Ragaa akkanaa kana maa kenneef? Nabiyyallaahi Muusaa ragaa akkanaa kana maaliif kenneef? Yeroo san keessatti siirii heddummaata, falfalatu heddummaata. Namni jara kana dadhabsiisu hin jiru, namni haga jara kanaallee beekatti ilaalamu hin jiru, beektota jedhaniititi yeroo sanitti warri falfala dalagu beektotaan beekama. Kanaafuu waan jara kana dadhabsiisu yeroo san keessatti ka biyya irratti moo'e falfala waan ta'eef waan waan isaanii kana fakkaatu ka isaan injifatuu danda'u rabbiin kana kenneefi. Kanaaf kunoo arragaa ergama rabbii aalamaa ta'uun kiyya isa kana ka jedhu nabiyyallaahi Muusaan isaa fi gurguddaa warroota isaa wajjin taa'uutitti argisiise ragaa inni natti hin koottu jedhe Fir'aun. Eega kana eega ragaa arganii akkuma aadaa isaanii qaala ni jedhan almala'u min qawmi Fir'auna gurguddaan saba Fir'aunaa irraa ta'an inna haadhaa lasaahirun aliim inni kun falfalaadha. Aliimun jechuun beeka akkaan nama colle falfalallee falfala kanallee sirriitti beeka. Kanaafuu laal rabbii subhaanahu wa ta'aala wanni marti yoo dandeettiin rabbii keessa jiraatte akka feetetti olii gaggaragalti. Ulimaati qabattee deemtu kana yoo fedhe xaayiraa godhuu ni danda'a. Yoo fedhe rabbiin ibidduma kana asitti bishaan godhuu danda'a. Yoo fedhe bishaan kana rabbiin asitti ibidda godhuu danda'a. Dandeettiin rabbii keessa jiraattee jennaani wannummaan takka wanni silaa hin malle hin jiru jechuudha. Garuma rabbiin jijjiiram jedhetti jijjiiramu. Mukuma inni muratee ulee tolfatee hoolatii ofiitiin tiffatu isa kana rabbiin maalitti jijjiireef jawweetti jijjiireef yoo fedhe ammoo ulima sanitti deebiti. Harkuma nagahaa kana rabbii yoo fedhe akkanumatti ilaalu ifaasii godheetuma itti ibseetumaan waan takka akkuma ifaatitti ifa mataa arginu. Kanaafuu dandeettiin rabbii wama hunda irratti inna Allaha alaa kulli shay'in qadiir. Allahaan wama hunda irrattuu danda'a. Inni yoo fedhe addunyaa tana guutuu ammuma tana gara birootitti jijjiiruu danda'a. Dandeettiin rabbii waan xiqqaadhaa miti. Laakiin ammoo inni akka fedha isaatitti dalaga. Akka fedha namaatii miti. Beekumsi isaallee wanni inni uumaa kanarraa beeku waan makluuqni hin beekne. Hikmaan isaa guddaadha. Wanni martinuu wanni dalagameef hikmaa qaba. Kanaafuu inni akka hikmaa isaatitti oofaa jechuudha. Kan nuti wanni akkana akkana ta'uu dhabee wanni akkana argame maali kana guutuu rabbitu olii gad oofa. Yoo fedhe ammoo amrii rabbi irratti laafaadha ammuma tana waan fedhetti garagalchuu danda'a jechuudha. Ammuma tana dhabamsiisuu danda'allee ammuma argamsiisuu danda'allee wanni martinuu inna dhaalika ala Allaahi yasiir rabbi irratti laafaadha wanni martu. Eegana ummanni kun maaliin deebisarree ka isaan beekan kana kunoo ragaa natti fidi jedhanii eegasanii maal jedhani inna haadhaa lasaahirun aliim. قال للملأ حوله فرعون اللي كانوا مجهلال قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم سورة برو كيستي ورم وقايسا تاون نمتشكم فلفل بيكا سيري دلقا نبي لامتي نصبي بيكين نرافلتو هدا أكنا جد إنس إيغا كان أكي يريد أن يخرجكم نبر بعد إسم باسو من أرضكم دجي كيسن كإجبتي بإجبتي تنرى إسم باسو مصر نرى إسم باسو فماذا تأمرون فرعون تجد أبيك مالك تناججني ميا دنا موسى كان أكما كأنقول أكمي تكا ركنا كان جل دبرو ركنا كنو نبرا جاي أرجاجر تاني ركنا كان جل أكمي تكا دبرنو مري أنا مريق جسني جتشو Eega kana mariin isaanii kan irratti murtaa'e qaaluu ni jedhan warroonni Fir'oonaa wajjin ta'an gurguddaan Fir'oonaa wajjin ta'an warroonni isa kalahani arjihu akaahu tursiis isaa fi obboleessa isaa Haaruuni wa arsil ergi fil madaa'ini magaalota keessa haashiriin walitti qabdoota poolisoota nama walitti qaban magaalota keessa ergi akka ya'tuuka sitti haa dhufanii sitti dhufanii bikulli saahirin aliim cufa beekaa cufa falfalaa beekaa ta'eetiin cufa falfalaa beekaa ta'eetiin nama silaa falfala wajjatuu sirritti beeku walitti qabanii haa fidanii. Bakka kanatti eega mari'atanii walii beellaman guyyaa silaa itti wal gahanii injifannoon eenyuuf akka ta'u akka itti ilmi namaa beeke abbaa injifannoo argatetti akka amanu. Kanaaf jecha akki jedheen Fir'aawna falana'tiyannaka bisihirin mithli falfala akka ati dhuftee kanaan akkasitti dhufnu faj'al baynanaa wa baynaka maw'idan laa nukhlifuhu nahnu walaa anta makaanan su'a. Jidduu keennaaf jidduu keessanitti beellama nuu godhi beellama nuu fi ati illee hin hafne bakka walqixaa keessatti nuu fi siniillee. Nabiyyallaahi Muusaan akka jedheeni maw'idukum yawmu zina baallamni keessan guyyaa iidaati guyyaa ayyaanaa namni bareechifatee itti wal gahu gaafa san ganama namni bakka namni walitti qabutti dirree san irratti guyyaan beellama kennaa achitti guyyaa nuti wal geenne abbaa injifatu laaluu jedheen. Wajaa'a as-sahratu fir'auna ni dhufan falfaltoonni fir'aunatti guyyaa beellama sanitti guyyaa iidaatitti qaaluu ni jedhan fir'aunaan odoo dalagatti hin seenne waa sharxii irra kaasuu barbaadaniiti. Inna lanaa la ajran min badhaasa qabna yookaan mindaa qabna in kunnaa lanahnu alghaalibiin yoo taane nuti injifattoota yoo Muusaa injifanne badhaasa qabnaati badhaasa nuu kennitaa jennaan qaala na'am ee badhaasa isinii kenna wa innakum isin inumaa lamina almuqarrabiin kalooftota irraayyi warroota natti kalaahan irraayyi isin kalooftota irraayyi dhihaattota irraayyi namoota na wajjiin ta'an marii guutuu isin wajjiin geggeessu ana wajjiin teettan Muusama injifattanii jennaan isin badhaasa qabaaddanillee ammallee inumaa ka badhaasa caalinatti warra natti kalaa'urraa taatanii akkana jedheen. Qaaluu ni jedhan yaa Muusaa yaa Muusaa imma an tulqiya wa imma an nakuuna nahnu almulqiin karaa boonaa irratti ati filannoo lama qabda yookaan ati nu dura darbu yookaan ammoo nuti ulee kennaa fi haada kenna si dura darbuu jedhanii. Nabiyyallah qaaluu ni jedhan yaa Muusaa yaa Muusaa imma an tulqiya takka ati darbu wa imma an nakuuna takka nuti ta'uudha nahnu almulqiin nuti darbitoota si dura darbuu jedhanii kana keessaa filadhu jennaan qaala ni jedheen alqu isin darbaa jedheen. Falammaa alqaw isaan darbanii jennaan maal jedhanii darban fa'alqaw xibaalahum rabbi illaa lakka jedhu suuraa biroo keessatti ni darban haadota isaaniitii fi uleewwan isaanii waqaaluu bi'izzati fir'auna ni jedhan jabeenna fir'aunaatiin kakanne innaa lanahnu alghaalibuun nuti injifattoota akkana jedhanii jabeenna fir'aunaatiin kakataniiti ulee isaanii darban. Rabbiin akka jedhu qaala alquu falamma alqaw darbanii jennaan saharuu a'yuna annaasi ija namaa falfalan ija namaa qaban jechuu dhugatti uleen isaanii ifaanni isaanii akka nabiyyallaa Muusaa san jawwee hin taane jawwee hin taane laakiin namatti fakkeessan jawwee fi bofa namatti fakkeessan ulee ofii darbanii kan Muusaa fakkeessuuf Muusaa injifatuudhaaf wastarhabuuhum isaan sodaachisan waa baay'ee darban kan namni illee jawwee itti fakkaate sodaata. وجاءوا ندفن بسحر عظيم فالفلا قدالان دفن جل ربي سبحانه وتعالى. وأوحينا بيكسيس قون إلى موسى قرى نبي الله موسى تتي أن ألقي عصاك وليكن كي درب جتشون فإذا هي يرمسن إسين تلقف نلكم ستي ما يأفكون وأن كجبا أولي في هذا دربا سن يوم سن أولي نبي الله موسى قوتو يسيلكم ستي قرد ديفت فوقع الحق لغان نملت وبطل نبد ما كانوا يعملون والنسان تنكدل كان فالفل الرا نبد ربي نغا كأنه تأو ربي ملئسه كان نبي الله موسى تأو ملئسه فغلبوني انجفة من هنالك أجتي فرعون في ور فالفلتوتا اللي وانقلبوا غرغلا صاغرين دقاتو تتعني غرغلني وألقي نكفا السحرة فالفلتون ساجدين حال سجود بؤنين إيغا نبي الله موسى انجفته قالوا نجد أن آمنا نتي أمني برب العالمين ربي عالم توتا كنبي الله موسى نجي أساني أمني Rabbii Muusaa wa Haaruun, Rabbii Muusaatiif Haaruunititti. Laal Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka ergamaa isaatii tumsu, innaa lanansuru rusulanaa walladiina amanuu fil hayaati dunyaa wa yawma yaquumul ashhaad. Addunyaa tanaa fi aakiratti illee Rabbiin mu'mintootaa fi ergamtoota isaatii ni tumsa. Asirratti kaa Fir'aawna xiqqaatee salphatee ka ani Rabbi jedhu, Rabbi akkamitti injifatama ree, kunoo injifatame akki jedhe. Qaala Fir'aawnu, Fir'aawna ni jedhe, aamantum bihi, isatti amantanii, Rabbii Muusaatitti amantanii, qabla an aadana lakum, odoo an eeyyama isiniin goone isatti amantanii? Inna haadhaa, inni kun, lamakrun makartumuuhu, mala isin maltan, fil madiinati, magaalaa keessatti, litukhrijuu, akka baaftaniif, minhaa, isii irraa, ahlahaa, warra isii, fasawfa ta'lamuun, wilii beeytan waan isin irratti dalagu. La'uqaxxi'anna aydiyakum, akka cicciru harkiiwwan keessanii fi, wa arjulakum, lukkiiwwan keessan, min khilaafin, wal faallessuun, thumma la'usallibannakum, eegasanii akka isin fafannisu, ajma'iin, mara keessanuu. Maalirratti isin fannisa jedhe? Gudeelcha nakrii irratti isin fannisa jedheen. Eega kanaa inni akkana jennaa waan biraa kaa wanti godhu hin jiru. Qaaluu, ni jedhan, innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, nuti gara gooftaa keennaatitti garagaloodha. Garri itti deebinu garuma gooftaa kan keetiiti, adabbiin kan keetii ka adabbii rabbiititu guddaadha malee kan kee homaa nun godhu. Wamaa tanqimu minnaa, waa nurraa hin jibbitu, illaa an aamannaa bi'aayaati rabbinaa, ragaalee gooftaa keennaatitti amanuu keenna malee, lammaa jaa'atnaa, nutti dhuftee jennaan. Rabbanaa, yaa gooftaa keenna, afriq aleynaa, nurratti dhangalaasi, sabran, obsa, watawaffanaa, nu ajjeesi, muslimiin, masakamtoota haala taaniin nu ajjeesi jedhanii falfaltoonni akkana rabbii isaanii kadhatanii. Ganama falfaltoota turanii galgala ammoo jannata keessa olii gaggargalanii Fir'aawna akkuma jedhe san godhee jechuudha. Kanaafuu kaan ajjeesee fannisee, eegasanii isaan eega du'anii haqarratti ganama falfaltoota, galgala muslimtoota warra jannataa ta'anii akkanatti milkaahanii jechuudha. Barnoonni keenya asuma dhaabata. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.